tagana herumte abba manan qabne nuti birri kana kafalleefi jara walitti araartu miskin illee birri ufii waan dhabuuf hin qabu karaan dhugaa gabaaban kana ragaa sagalee namaa urguruuf gaburu osoo hin taane jechuudha. Walumaa galatti birriin yaa akka bareechite ibsite yoo namaaf galate walumaa galatti birriin Sumayyaa biratti bade. Hanyaattu haadhiistuu Sumayyaa biratti badee jiraan akka Isaaqitti akka nama dhugaa akka nama Ijipti keessa jiruttis akka waan intinaa ta'e. Hagabaasinu dubbiin kun yoo birriin si biratti bade ta'ee jedhee yoo kaffaluu dadhabde sume birriin kun na biratti badee jira kan obboleetti kootiiti. Yeroo sana biyya sin beeku haala sin beeku biyya sin beeku haala sin beeku birrii kana kaffaluun danda'u kan jettu yoo ta'e jedha nutti himi hawaasatti himee in kaffallaa yoo immoo birriin immoo lakki na biratti hin banne dogoggora kootii miti birriin na biratti hin banne kan jettu ta'e jedhee ammuma lafa kaadhu. Akka faarratti akka birriin kun biratti hin banne abdii dhiifama maayikii qabadhu akka birriin kun biratti hin banne ani nin kakadhaa gama kiyyaan isheen illee waan kan ofii kiyyaa kan hin hafnaa jettu haa kakattu tokko jedhe. Lammaffaa irratti dammoo ani yeroo sanatti akkuma biyya kana dhufeedha waan ta'eef jechuudha namitti viizaan hin hojjetamne birriin hin banne jechuun viizaan hin hojjetamne jechuu miti yookaan tikeettiin hin muramne jechuu miti. Ani sa'aatii sanitti hojii warra Masrii wanti hin beeku tokko hin jiru ofii kiyyaafuu gadi beeku dura bitachuu hin beeku sa'aatii akkuma dhufeenidha waan ta'eef jechuudha tokkoffaa irratti. Facaatu lakkoofsa sagal bareeti ababaan qabdu darbii facaatu. Amma fakkeenyaa dubbii gabaabsinu. Facaatu galchi anayyuu kan ittiin dhufe. Mucaa biyya kana dirti yookaan namuu hunda fidu isin galcha. Anutti mataan kaayyuu facaatu galchuu dandeessa Asli manni keessa yeroo qaba bar. Asli manni keessa yeroo qaba taraa. Sume yaa mooda geeffadhu. Dirqama isin iccitii karaa keessaa gaafa riimaa wal haa ta'an asirratti baasuu qabdu. Ansii dubbataara, Isaaqsii dubbataara, Ustaanisii dubbataa jiran, namni hundi sii dubbataara. Galcheeshi anuu yeroo ta Mubaarak kuma Doktor mee furmaata goonaa waan gaafa keenya. Mube asli abbaa rakkoon jiru waan akka deebiita. Tokkoffaa rakkoon jiru carraa namaa kennitanii naman dubbistanu waan gaafannu. Abbummaa zammaa laali gaafate. Arree fonita eenyuuf tikeeta murte maallaqa meeqaan murte eessatti kannite bilaash murte moo kana gaafachuu qabdatu sila. Intalti arreen jirti amma gabbuutanii itti dha'uu qabdan. Gartee anniin deemaa fi niin deemaa miti. Akka naa himteetti amma sumeeyyuu matanaaf intala tikeetaa san jidduu rakkina wayii akka jiru natti himte. Wallola qabnaa jettee kabsaa gaafa garaan fallidim jette. Akkasi san wallola si sumeeyyaanis nuuf himti. Maareen daratan adda dhaabbatte sumeeyyaan akkaan gaafadhetti maallenni hin dinne isinis isaan lachuu walii galan jira keenya. Birreen qanas biratti fi hanqasii miti kanaame dubbiin. Walii gallee waan walii gala itti kanniti akkaawuntii intala amaaraa tan akkanniti ennaa lakkii ganda soomaalee bakka wayii tikeeta nama irratti ergitee jira. Ni beeyti gooteetti intalti amarasa maaliin tikeeta murtee maalleen hin nyaadhame maaliin jechuu dandeesse. Hin nyaadhamne jechuun natti hin kannine takka. Kan egaa gazab yeellam takka isin jechuu qabdi na biran jiru akkanuma bilaashin murree takka qaama biraa biratti ergame tikeeta wayii intalti murti nama biraan muraa bara. Sumeeyyaan tunis isatti ergiti amaartittiin isin murtu nama biraan muraa. Akkasuma miti isaaq nama muruu jira bara tikeeta ajensii tikeetaan qabdu jidduu tana waa dalagatti daldala malee sanis. Okay, rakkoo qabu amma itti dawwalla maarre. Akkas facaatu. Maal jettanii bisa? Ila doktor mee naa facaatu sirkiitti qoyaa itti dawwalla rakkoo hin jiru. Obsa. No. Aye. Ila mee facaatu sirkiitti fi qabda. Lakkoofsa WhatsApp si ergu kanatti dawwali. Aye. Anin dubbisaa sagalee ol naa kaase. Aye. Obsa sirkiitti fi waan hin qabneef. Asli dubbii kana yoo furmaata goonaa omeena dhageeffadhaa sunumti keessa. Egaa furmaata gochuudha. Itti bira jira yookiin qarshii san harkaa qabaachuudha yookiin ragaa qabaachuu. Kana malee nama miidiyaa amansiisuu hin dandeettu jechuudha. Amma keessatti waan Mubaarak seera waan ta'eef nama fideedha. Naa obsi Sumayyaa. Wanni isiin goote sun ni danda'ama. Namitti isaanii kennitee birrii san nyaatamuun ni mala. Garuu warra miidiyaa maaliin amansiista? Ragaadhaan amansiista. Isin galee yaadni kiyya. Akka sirnaatti amma yoo laalle eega ragaa hin qabaanne erga dubbii san bakkaan hin geenne namichuma san bira jira jechaadha dubbii. Kana yoo jedhu haqa rabbitu beekaa wayita san jarjartee lafan beektu sharaftee namitti isanitti rakkabdee dallaalli yoo birrii harkaa gayate asin deebisu kasaaruu ni dandeessi. Namittiin sun amma gara tokkoon wakkatti gara tokkoon ammoo tikeenni muramee jette jecha. San amma ganda keessa deemnee
ragaasan qulqulleessaa ooluu irra yoo dubbima kana araarsinee dubbiin hin mul'atti adda deemne hoo yoo sumee yoo kakatteetti kennetti akkattu yoo dhiiftellee haa dhiiftu kanumarratti yoo araara goone hoo Kanaan maaltu jira Mubaarak wannan as jiruuf waan dubbatuu qabu wayiitu jira laala. Tokkoffaa irratti ani gaafa sanganan dhufu Mubaarakii fi abbaan manaa kee wal beekanii isatu na fide kinooyi 180 nan dhufe tokkodha ani. Sababbii isaan walitti faamilii ta'aniif gatii sanaan si fide naan jedhan warri Mubaarakii waliin beeku ani warri isaanii wal na barsiise jechuudha. Tokko lammaffaa irratti abbaan manaa kiyya kaayiroo dhufuudhaaf Mubaarakitti fakkeenya doolaara 800 moo 900 kennee ture. Viizaan inni biyya jiruu sun dafee bahuu fi dide. Kaza Mubarakin achi baasi na ergede Mubarak birri san fuudhee doolaara 800 moo 900 sa'aatuma sana jechuudha. Arabatti kenninaan birriin suni kan arabni fudhate sun kan Mubarakumti kun itti kenne arabni deebisuu dide fakkeenya. Sababbii abbaan manaa kiyya viizaa jalqaba achirraa argate. Mubarakin bakka kanatti fidin jenne la innahu Mubarak arabaa kaffalee raayedha sa'aatii sanatti jechuudha. Sigalee anamma abbaa manaa kiyyatti kenne malee anaa miti. Maaliif abbaa irratti dubbachuu wayya waan ta'eef jechuudha. Akka fakkeenyatti hin kaase malee Mubarak badii qaba sinin jechuuf miti asuma irratti immoo waan hubattan keessatti. Kanaaf inni leeroo sanam fakkeenya abbaa manaa kiyya achiillee viizaa kennee asiillee Masriidha akka dhufuufi kan dura dhufeef viizaan dura dhufeef akka dhufuu barbaadeen. Kaza Mubarakittis doolaara 900 ergee viizaa na ergedheeni achiillee viizaa kennate imbaasiin achi daftee viizaa dura baaste fenna Mubarak dura na baheera na ergennaani arabatti kennee siniin jira waan arabni kenne moo deebisuu hin danda'an jedhe Mubarakin abbaan kanum ani moo kanan ittiin dhufe sa'aatii san keessatti qarshii Itoophiyaa waa'ee keetiitii miti sume dubbii akkanatti sa'aatii sanitti 60,000 70,000 warra jettaniifan deebiisinii kennaara waan deemnee jiran bakka irra geenyee jira bar tikeetaan maallaqa kannee itti mureedha eenyu biraa tikeenni murameedha maalleeyni eessa dabaree qofa intalti ani nyaanne jechuutti asnidhaanis tikeenni murame jechuu jirti waan biraa if boodan deebiina tikeeta muree jetti waajjira ofiisa biraan ugeessitee murreetti akkaawuntiin akkanittiin erge amaartitti murame jetti sumeeyyaallee murame jetti sumeeyyaa taaniif erge jetti waliigallee tikeenni murame san mee eessa jira intala san gaafatanii tikeeta murtanii maallaqa sitti kannite moo warra kamii kannite takkittan yoo irraa gaafattan dubbiin nurraa salphatti dhaggeeffadha. Achi booda tikeeta erge hin ergine sumeeyyaa yoo naan ergine kan dhugaatii feekiyaatu tikeenni kana fakkaata ajansiisan fakkaata ajansiisan nutti fiduu miti achi booda ergee fi yoo jette isiin naan ergine jette ni kakachiifna birrii isii ni kafalla allaqee sumeeyyaa bira hin nanne hin nyaanne jechuudha qaama gartee wayii geessite birriin qaama biraa bira jirti aggusta biraatti achi deemnaa jechuudha intalarraa nu dhugoomsuu callaatu hafe waliigallee intalaan akkana sumeeyyaa tashooma sumeeyyaa tani beeyta. Tikeeta wayii tokko gartee sumeeyyaa intala maqaa akkana yoo maqaa baasa boraanii beeytanii bi tikeenni san murame atiin nyaate moo gartee hin nyaanneedha birrii san intalli san hin dhufne gartee birrii san waan gaafachaa jiranii jidduu tan nu dhugoomsi tikeenni murame nuun jette tikeenni san eenyu siin mure moo qaama biraatiin mure meeqaan murtanii akkaawuntii kamitti birrii sumeeyyaan tasfaayee isin irratti ergite intala tana gaafadha allaqee kanuma karaan salphaan ani kan itti arku jiru yaada. Yookaan kabbaa kiyyaan akkanatti dhufeen akkasitti dhufee feetu miliyoona koo feetu bilaashi kooti. Bilbilichaa akkamii facaatu bilbilaartaa bilbilichaa. Milkoofnee fi maallaqa baaftee Sumayyaa Tasfaa immoo gara biyya keessaatti fiduu gara biyya kanaatti fiduu jetteet maallaqa sana irraa fuutee yaaltee kanas ta'e sana Sumayyaan gara sana hin deemne maallaqa kaffaltees kaffaluu baattees Sumayyaa tashoomee miidhamtuudhaama. Miidhamtuudha waan ta'eef isheedhaaf furmaanni waal kan jedhu an akka abdiitti waa lama dubbadha obboleettii keenya Sumayyaa Tasfaatiif tokkoffaani waan jiru tokko lama jettee qarshiin hafoo jiraate qarshiin ammanni hafeera ammana nan deebisaa fi ammana nan kassaree or fudhatameera yoo immoo kun hin ta'u jette akkuma asliin sila jedhee minim yaaltaballaa birree lam jechuun birriin mucaan Sumayyaan kusitti ergattee hin dhufne waan ta'eefi tikeetiinis hin cinne bichaa maallaqni sun hin banne waan jetteef maallaqni sun badeera jettee uummata kana fuulduratti akka seera shari'aattis kakattee haqa kee baafatta. Sana booda immoo yaadni kiyya kan biraa obboleettii keenya kana Sumayyaa Amboo yaada see gaafannee haqa ishee dhabuun qabdu waan ta'eef an ofumarraa jalqabeen waan humna keenya sappoorti gooneeni karoora sii kana akka itti fufattu gochuun dirqama. Sana ta'uu baannaan waa'ee ofii akkatti ofii deemte yookaan akka maallaqa itti baaste dubbataa deemne yoo ta'e as buluu keenya malee waa tokko wanni furmaanni biraa wanni dhufu hin jiru kan biraan. Tikeettiin yoo murames
tikeetii maallaqni hin deebi'aatti hin beekan peenaalitiin irraa cite kan biyya kaayiroo kana garuu beektan nutti himaa tikeettiin hoo citellee kan peenaalitiin irraa muramee warra murate sanaaf ni deebi'a kan biraan akkuma asliin sila jedhee ji'a waggaa meeqa duraa viizaa amma namtichi dhufee arrive godhutti qarshiin hin kaffalamuu jedhee jira. Kanas immoo kan hunda dudduuba deemnee dubbataa deemurra maallaqni kun maallaqa baay'ee xiqqaadha. Kanaaf Sumayya dubbii nuu gabaabsii haqa jiru nutti himi nan kakadhaa haqa birrii isheen natti ergite hunda ispeend godheeroo jette nuu kakadhu sana booda obboleettii keenya kan ammoo waan sappoorti gochuu ni qabnu jiraate sappoorti goonee ajandaa kana cufanna. Kuni yaada kiyya. Kanuma karaan bareedaa. Hayyeetaa fi tokko irratti ani nin kakadha. Wanti tokko dumbulloon takka birriin dhibbi takka yoo akaawuntiitti irratti birrii sanarra hafte annin kakadha tokko. Lammaffaa irratti dammoo intala kana yeroo sana biyya kana fiduu kana yaale dalagaa dalaguu osoo hin taane ofii kiyyaa fuuree fullu kan biyya kana seena kuduraa dukkaanuma kuduraatu hin beekon sa'aatii sanatti fakkeenya wannan barbaade yoo jiraate Mubaarak beeka mucaa wayii jechuudha isatu manatti naaf ergisiisa waan akka qarshii manaa iyyuu jechuudha ofii kiyya bakka hin beeku tokko iyyuu hin jiru namni hin beeku tokko iyyuu hin jiru as keessatti jechuudha. Nulachuu nu kakachiisa ishiillee kakachiisa. Asli mee waa dabaluu yaada abdii san irratti ana waluma jedhanle dubbii kana. Dubbiin kun furmaata malee ni qabu. Sumayyaan jecha qarshii hagana sharafee itti kennee jettee yoo kakattee akka uummanni amanu itti kakattee sokke. Yoo san hin taane jiddumatti araarsuu malee falli tokko iyyuu hin jiru. Namni sun community keenya keessa hin jiru yookiin Oromoo miti. Osoo Oromoo ta'ee finnee akkanumatti nu wajjin taa'ee dhugaa baasnee yoo isa harka iyyuu rakkoon jiraate xumurra. Nama san amma so'innee argachuu hin dandeenyu. Akkuma dura isiniin jedhe sirni Sumayyaa Tasfaayee bira jira. Haqa isaa ammoo isitu addaan baasa. Sirni akkamitti bira jira? Yookii waan itti seente san galmaan gahu. Yoo galmaan gahuu dadhabde ragaa harka qabaachuudha. Bakka kanan ta'initti wanti namaan jedhanii nama amansiisan tokkollee hin jiru. Amma dubbii magabaabaa. Eebbisaa kiyya sirran beeku asli sirran beeku garuu dhiifama guddaa. Isheen nu gabaabsite barsiifama eebbo dhiifama. Isheen nu gabaabsite Sumayyaan jechuu erga isheen nu gabaabsite maallaqni obboleettiin keenya kuni Sumayyaa Amboo kanaan natti fidde birriin tokko narratti nafne jettee quraanaan akka kattu birriin tokko dhimma kanaaf isheen natti ergattee akkaawuntii koo irratti tuntaan na bira itti hin hafne jettee akka kattu. Sumayyaa Amboo immoo dhagaye yalee isaa koo haqiidha miti isaa koo. Sumayyaa Amboo haqqii yoo ta'e jedhe asirratti gaala waan tokko mucaan kun. Biroo Sumayyaa Amboo wanni isheen kakattuuf himaa jiru dhugaa. Maali beektaa? Gaaffii tokko hin qaba kakaa biratu hin gahin. Kakaa biratu hin gahin gaaffii nan qabu. Sumayyaa kana biratti birriin isii nyaattee dhiiftee miti baramma. Namni biraa isaa nyaatu karaa siitiin gowwomsi isaa nyaatu karaa siitiin garuu badiin eenyuun bira jiraadha badiin Sumayyaa bira hin jiru moo jiraadha amma gaaffiin kan koo. Birriin kun nyaatamee hin nyaatamin. Isii bira jiraate isiin hin nyaatin namni qaamni bira haa nyaatu. Garuu badiin kun eenyuun bira jira dura kan jedhutu adda baafanne yoo sanbooda gara kakaatti kan deebiin. Badiin lamaan bira akkatti jiru badiin lamaan bira jira dhageeffadha. Sumayyaan tuni ifidensii tokkoffaa biyya kanaafuu haarawaa nama isii fide gaggaafatu abbaa mana dhiisanuu dhiiftee hiriyyaa ofii kaatee ala garraan fiduu yaaluun tokkoffaan badiidha jiran. Dhugaadha. Lama mucaan kun kan isii fide kuni ganda abbaa isiiti. Yeroo san waliin beeku qoy minut godhadhu kaa inaasa. Ani tawaawwaqim yaanne. Qoy shigire lamaa kunoo wannoon nyaataa fi birrii mana na ergaa ture jettee bar. Dubbiin waan sarkaa. Erga birrii na barbaachisa. Qoy infitadha. Isaan yoo taawwaquu baatte nuu miidiyaa irra nu beeyta. Dubaay teettee bar uffata aadaa nu ergaa turte. Sinigalee miti. Hiriyyaa ofii nama karaa tokko hojii deeman hojii nyaatanii hojii dhugan dabarsitee osoo Oromoon kumaataman as keessa jiru biyya doktorri bulchaa jiranitti alagatti hiriyyaa ofii kennuun badiidha jiran. Badiin badiidha tokko kabirrii itti deebina. Osoo lubbullee taate sokkalillee keessaa baafatanii haganuma jechuu bar. Asaallifa saxachi ነው የሚባለው በአማርኛ ከባድ ንግግር ነው። አማርኛን በይተን ማለረ ኮንከዛ አኩማ ነምቲኒ የተበላ ብር የለም ና ጀናን ሂካ ወላልተን ካን ቶክ ኩምባዲ ያቲቀባ ባዲ ለማፋ ታናቲ ሙለቱ ዱባዳን አባን ፈነጣ ይውልና ባዲ ለማፋ ብሪ ከንቴ ምቲ
Sigalemiti. Sinigalemi. Waan kana boru dhufa jettelle hiyyaa nahir hiyyaadha. Evidensi harkatti hin qabne. Harjalaa badu yoo san qabaatayyuu haa badu. Ammatti hin qabdu waan ta'eef argitee wanni kun hundi kan namni hundi gara isii qalbii deebiseef maali? Tikkeettii dhabde. Badiin Sumayyaa ta'anii immoo maalinni osoo imala deemaa jirtu keezii jaalalaa keessa seentee jidduu bultii kenna keessaa bahi jedhanii Sumayyaan. Amma wallollaan hin hojjetamne ta'e malee gaafsan namitti illee maal jette jidduun gaa'ila keessa jaalala keessa seentee hafteedha. Fiizaa tasartuwal Sumayyaan natti himteerti fiizaa tikkeetii murreefiirra almaxaan biraan lachile jutaa ግን የተበላ ብር የለም naan jette. Kana jechuun mucayyoon osoo kaayiroo dhufu heddu jidduun nama biyya arabaa kana ture jidduun jana janaan itti ho'ee jaalala keessa seentee kaayiroo hafte. Hafiitiin sababni waa'ee fiqiriiti. Tunillee karaa hafte tunillee evidensii fiddee harkatti hin qabanne